Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota jaalatamtoota sukkaarii jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi tiyyaa ta'onni irraa maddite isin haa jechuu isiniin jedha. Qeerroo fi qarree kan biyya keessaa kan biyya alaa nagaa jirtu baga jiraattanii warroonni YouTube chaanaalii kiyyaaf haaraa taataa YouTube kiyya subscribe laayikii gochuudhaan maatii naaf ta'an isiniin jedha. Maatiin kiyyammoo irra deebiidhaan baga nagaan dhuftanii welkaam isiniin jechaati. Har'a maal qabadhee dhufee walaloo gabaabduu qabadhee dhufee innis maalidha waa'ee saba keenyaa fi waa'ee yeroo irratti qabadhee dhufee gabaabduudha. Waa hunda irratti dubbiin dheeratee farreetti hin fe'amu jedhama. Waan dhedheeraa yookaan waan baay'ee irra waan xiqqoo tokko waan ijoo ta'ee fi waan gaarii ta'e tokko dubbachuutu irra bu'aa qaba yookaan fudhatama qaba malee waanuma dheeraa tokko sa'aatii dheeraa yoo dubbanne bu'aa hin qabu. Garuu immoo waan ijoo tokkoo fi waan gaarii tokko daqiiqaa muraasa yookaan sa'aatii muraasa keessatti dubbachuutu irra bu'aa qaba. Akkuma beekamu yeroo darbee yookaan dheengaddaa weelluu kiyya gara kiliippiitti azooree postoteetiin jira. Namni hedduun daawwachuu baatus ani mirga yookaan dirqama oromummaa kiyyaa bahadheetiin jira. Ani mirga yookaan dirqama oromummaa kiyyaa bahachuu kiyyaaf ofittiin gammadaa gammachuu qaba. Isin immoo dirqama isinirraa eeggamu. Uummata bira dhaabbachuu fi jajjabeessuu cinaa dhaabbachuu sabiskiraayibii laayikii gochuu fi abshir haalli ati itti jirtuu fi wanti ati itti jirtu kuni gaariidha namatti tola jettanii tooni nama cinaa dhaabbachuun dirqama oromummaa keessaniiti. Kanaafiyyuu uummanni keenya gargaarsa maallaqaa osoo hin taane gargaarsi isinirraa barbaadu yaada qabdan namaa qooduu fi nama cinaa dhaabbachuu fi haamilee namaa ta'uutu waa hunda dursaa jechuudha. Kanaafiyyuu namni 5 laalu namni 10 laalu dirqama oromummaa kiyyaa bahadheetiin jira. Saba kiyyaaf sagalee ta'eetiin jira. Saniifiyyuu akka sheer gootanii tooni uummata hedduu yookaan ijoollee hedduu biraan naageechan immoo abdiin isin biraa qaba. Isin jedha ijoollee Oromoo hundi keessanuu qeerroo qarree bakka jirtanitti nagaan isiniif hawwaa isiniin jechaati. Har'a walaloo gabaabduu qabadhee dhufee isiniin jedheetiin jira. Gara walaloo kiyyaatti isin dabarsaa. Walaloon kiyyas maal jedha? Haga dhumaatti na dhaggeeffadhaan affeerraa kootii isiniin jedheetiin jira. Yeroo jalqabaatiifuu jechuudha. Walaloo fakkeechee waa xiqqoo barreechee seenaa saba kiyyaa nin beeka bareechee seenaa saba kiyyaa nin beeka bareechee abbichuu garaachi dibbee kanattuu biyyuu si jibbee abbichuu garaachi dibbee kanattuu biyyuu si jibbee oboo fi marroon dhufee finfinneetti dhiyaatee baqattuu abbichuu bada bineensisi nyaatee baqattuu abbichuu bada bineensisi nyaatee. Durumaa faarsitaa abbee malee haatee durumaa faarsitaa abbee malee haatee gojjamiif gondoritti baqachuuf kaatee gojjamiif gondoritti baqachuuf kaatee. Shanee jechuu dhiisii shaneef juntaa jechuu dhiisii uummata barsiisii shaneef juntaa jechuu dhiisii uummata barsiisii beekumsa yoo qabaattee afaan qawwee dhiisii beekumsaan amansiisii beekumsa yoo qabaattee afaan qawwee dhiisii beekumsaan amansiisii. Carraan ati qabdu ofumaa of ajjeesuu carraan ati qabdu ofumaa of ajjeesuu abadan Oromoon harkan kennu galeetuma hin ciisu abadan Oromoon harkan kennu galeetuma hin ciisu. Qawween cabsuu ittuma dhiisii qawween cabsuu ittuma dhiisii mirga dhala namaa walqixa kabachiisii mirga dhala namaa walqixa kabachiisii. Gammachuun Oromoo yeroo hunda haa ta'u kan saba koo xiqqeessee daaraaf daakuu yaa ta'u kan saba koo xiqqeessee daaraaf daakuu yaa ta'u. Facaasu illee firii gaarii hin argatu dhalchu illee ilmoo gaarii hin argatu daldalu illee bu'aa gaarii hin argatu du'u illee raamata hin argatu jiraatu illee gammachuu hin argatu. Warri saba koo jeeqee yoomiyyuu hin guddatu warri saba koo jeeqee yoomiyyuu hin guddatu. Walaloon kiyyaa gabaabduunis asirratti xumureetii jira isinii jedha ijoollee Oromoo. Warroonni maatii naaf ta'an galatoomaa isiniin jedha. Walaloon kiyyas waanuma gabaabduu fi waan ijoo ta'ee fi waan xiqqaa ta'e tokkodha. Saniifiyyuu haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf tura nageenyi tiyyaa ta'uun irraa